Yesuusoo eenyu fakkaata? Ana fakkaata moo Waaqayyo fakkaata? Yesuusi abbaa nu ilmi namaa isaan fakkaanna. Yesuus eenyu fakkaata? Waaqa waaqa. Eenyu fakkaata? Waaqa fakkaata. Waaqa kam? Waaqa ninu. Yesuus eenyu fakkaata jedhe Qolaasiyas. Waan Xoloosiyas. Bifa abbaa jedha. Bifa abbaa eenyu fakkaata? Bifaan eenyu fakkaata? Abba ka ifa. Okay, okay, gobas. Adamoo eenyu fakkaata? Akka bifa kennaa fakkii kennaa umna jedhee bee. Dhaqii dubbisi Yohaannis. Mee dhaggeeffadhu. Ati nama waa barate biyya faranjiidha. Mee dhaggeeffadhu. Ifin shawwadiin kookii. Ammaan shawwadaree baay'inni nu Let me ask you. Waan akkana konfiisu godhe wangeellee kana waan akkana konfiisu godhe beeto. Dhaggeeffadhu. Nuti konfiisu kana keessaa isin baasu deemu. Isin waan konfiisu godhe wangeela. Mee waa isin jedha. Bokki boqonnaa takka 15 qolaasi waan qoloo maare taasisa maare dubbisne kuni maqaan nu jalaa kute. Ma eenyu Yesuus tokko 15. Okay, Yesuus Kiristoos gartee Waaqayyo bifa ijaan hin mul'anne san fakkaatti ijaan san mul'anne san himi? Waaqayyo ijaan hin mul'anne san fakkaataa mi Yesuus? Bifa isaa qaba bifa abbaa. Bifa isaa qaba yee okay bifa eenyu qaba Yesuus? Bifa abbaa nugusaa eenyullee arguu hin dandeenye bira dhaabachuu hin dandeenye. Kalleetti dabalaa fi ustaas. Kalleetti dabalaa fi mee? Wanta dabalaa oolan isin ka'ii kaataniif kanuu Kono dhaggeeffadhu ammas. Qorontoos tokkoffaa boqonnaa 11 lakkoofsa 7. Dhiirri bifa Waaqayyootii fi ulfina Waaqayyoo kan agarsiisu akka ta'ee jedha. Dhiirri bifa Waaqayyoo jedha kuno. Waajiinis anis Waaqa jechuudha. Maqaa waajii dhayina inni asin jiru walii isin waama guyyaa tokko yoo ta'e. Waajiin dhiira moo dubartii? Ati ani jedhi malee maaf waajii jetta? No, kiristaana keessa inninis. Tibbeessoon waamishi tibbeessoon jetti. Nama Waaqayyoo tibbeessoo. Tibbeessoo fi ani dhiiraami? Anaaf inni bifa Waaqayyoo qabna moo bifa seexaanaati? Bifa Waaqayyooti. Kanaafuu tibbeessoo fi ani Waaqa moo Waaqaa miti Oromoo keessa? Atiif tibbeessa nama foonii uffattanii tanii achiin jaartanii waggaa ameen. Aku kiristaanummaa qofa dimokiraasii bara. Bakka nagaa. Andu hedduu wayyaa sabanana yaa tiktaakii nu nyaatte. Wallahi. Waajjin sindee warra. No tibbeessoon naa wayyaa dhiisa. Akkas dhugaa keeti wallahi. Tibbeessoon na hubataa malee kiyyallee. Akkas.